muuxannoo isaatirraa waggaa dhuu hima obboleessi tokko akkana jedhee natti tolteetiin sheerii isin godhuu fedhe. Mana keenya keessa gizee hunda lallaba abbaa kiyyaatiin daddabee jedhe. Hoggaan fi bishaan banamee isaa bishaan lafa yaa orke bishaan kana xiqqeessi mucaa jee isaan lallabu gizee hunda na mul'ataa jee. Hoggaan mana kiyya ol seenes maali ifaa akkana shiduun ampoolonni yoo hedduun jiraate mana keessa tokkicha sadarkaa xiqqeessee akka qiyaasa sii ga'utti godhi jee gorsa na gorsaa jee. Mana kiyya gizee ol seene tottolfamuu dhabuu isaa gizee arke maali boosummaan akkana walin qixxeeffattu mana jeeti na ka'aa jee. Gabbehee ol deebi'u mana keenya keessatti gorsa abbaa kiyyaa kanaan ifadhee jee. Akka waan haasawaa tirfiinatti haasawuun na fakkaataa jee. Akka waan nama guddummaan akkana isa gootuun na fakkaataa jee qalbii kiyya keessatti. Eebbifamee taa'a namni kun. Beeksifni tokko beeksisa san dorgomuudhaaf hojii tanaa laalladha jee jee. Hoggaan an bahu kana abbaan kiyya na dhukkubsataa jee. Laafaadha siree gubbaa jira jee. Garam deemtanaan jennaan akkanatti bar qormaata tokkoof deemaa jennaan na yaamee maallaqa wacii xiqqaa tokko harka qabee harka keessa na kaa'ee ilma kiyya adaraa naan jee. Pozitiiva ta'e. Waan godhuu qabdu takkallee guutu malee biran kutin sin lallabuun kiyya gaafa inni si fayyadu arkuu teessaa naan jee. Tana noolii godhadhu gaafii nama takkan sodaatin naan jee mas hin hollatin gaafii namaatiif waan namni si gaafatuuf fuula namaan sodaatin naan jee baanqesh dhaamsa lamaan kana konfidensii qabaadhu pozitiiva ta'e gaafii fuula namaan sodaatin naan jee baanqesh. Akkasittiin bakka hojii tanaaf deeme hoggaan dura waajjira san dhaqe jee waajjirri biiroon daayirikteeraa gama kanaan gori xiyya jettuu jiraa jee bakka qormaataa. Hoggaan dura holaa ol seenu gibbii zabanyaan holarran jiru banaa jirtii jee. Hoggaan ol seene hulaa tanarraa razzaan hulaadhaa akka itti jiru sirrii miti jee. Fuudheetiin sirreessee ol seenee jee. Waan bade hunda abbaa kiyya lallabbisaan nan mul'ata. Qaamnis na bare ijoollummaarraa gizee hunda akkas godhinaan jaa waan taate jecha bira kutuun danda'u jee. Ooyiruu gaardanii bakka gartee green area mooraa sanii bira nageesse jee karaan. Bishaan gan naqamee akka lafa yaa'aa jee boombaan isee biraa kutee haa bakka san eegu gaardiin. Haa bishaan lafa qisaasamee jeetiin bishaan cufee irraa bira dabree jee. Boombaa yaa'uttiin dhufee jee odoon deemu. Boombaa sanis cufeetiin bira dabree jee. Hoggaan darajaa ol bahee akkanatti ol horee ifaan kanuma guyyaa kana gamaa gamanaa ifa jee barandaa kana gubbaa. Ifaa kana dhadhaamsaatiin seenee jee. Hoggaan bakka qormaataa san biiroo dura gahee xiyyi anuma qaceelcha jee asiin godhi jee. Hoggaan bakka qormaataa dhaqe namoonni qoromuudhaa dhufan hedduutu tatta'a. Uffanni isaaniitis babbareedaadha ilmaan warra wayyaati. Akkanuma laaleetiin qabxii isaaniitis naaf himanaan immaa darajaan tiyyaa akkana waan taate jecha bara dabree yuunivarsiitii guutuu saqqaleetiin bahee je'ee dhadhaadataa jee namni kun. Kana laaleetiin ani kufe silaa hidhiisin jee keessatti. Watakka waan dabruu jara kanaa wajji dorgomee hin danda'u jee namu oluma seenaa daqiiquma lama seenee baajee. Aboo hakanaa akka dafanii gabbaa isaan tiyyafaan dhiiroo akkamiin jaajee. Ani nama jiddu galaatii jee barumsatti nama akkasii cimaatii miti. Nama numa dabruu tokko gartee nama akkasiiti. Hoggaanii fi taraan tiyya geessi an qalbii keessan ni hunin deema anaa jechuu jiru na yaamanii jee. Hoggaan ol seenee daayikteerri tolfatee ta'a gattaa inaan jaan jee. Hoggaan gattaa'ee hujii yoom eegaluu feetanaan jaan jee. Maal jechuudha boo natti hanjamanii jeetiin qalbii keessatti gosa gaafii ta'uun ooltu jee jeemmaas. Yaadannoo abbaa kiyyaa yaadadha jee. Gaafii dhiiraan sodaatiin naan jee abbaa kiyya. Waa takka hin hollatin waan namni si gaafate qat godhii deebisi waan beektu waan hin beekne dantaa dhabii dhiisi naan jee. Akkasin laaleetiin gosawwan fatanaati moonni tun maal jechuudhaan jeeni jee. Obboleessoo naan jaan jee. Nuti namni hujii teenya dhaabni keenya beekumsa hujii namu eebbifamee baha sartifikeeta yuunivarsiitii irraa fudhannaan yuunivarsiitiin qortee nuuf gaha qormaanni keenya immoo nama halaafinnata fudhatu nama wanni badee fi wanni tole itti dhagayamu waan keenya nu eegu barbaanna kanaaf kaameeraa goonee mooraa tana gizee dura ol seenurraa waan bade hunda ifi ilaalee nama tolchaa dhufu san qacarra jenne ati hogga dura ol seenturraa razzaa mooraa sirreessitee gaardii irraa bishaan lafa yaa'u dhaamsi cuftee boombaa banamee taa'u cuftee ifaa dhadhaamsaadhaa ilaa asii dhuftee jeen sigarre kaameeraadhaan silaalu jirraa jeen ati immoo nama laafinnata qabu jeen abbaa kiyyaan qaxabi jee abbaa kiyya waan an jeetun dhaamsi kiyya kun jiruu ta'e keessa si fayyadu ta'a ilma kiyya naan jee
akkasittiin abbaa kiyya miilaa fi mataa isaatiin dhungadha jee fiigee gala jee isaa dhukkubsatuun biraa bee waan taate jecha mooraa guutuu isaanii iyyuun dhaqe jee abbaa kiyya harkachuu hin dandeenye jee abbaa keessan jabeeffadha wabillahi tawfiiq assalaamu alaikum warahmatullahi